Baay'isoo jecha camadaan jedhee galatoon camadaa kiyyaa macaafti qulqulluu akkas jedha. Yohaannis ergaa isaa lammaffaa boqonnaa tokko lakkoofsa 9 gubbaarratti barsiisa Kiristoos kan hin qabne Waaqayyoon hin qabu jedha. Namni Waaqayyoon hin qabne immoo hin fayyine. Irbaanni gooftaa immoo barsiisa Kiristoos keessaa isa tokkodha. Isa tokkodha. Kanaafuu gooftaan kan barsiise keessaa irbaanni gooftaa isa tokkodha. Irbaanni gooftaa fayyinaaf jedhee namni hin barsiisne fayyina hin qabu jechuudha. Kanaaf Asirratti jedhamee ragaa waliin haasa'e kan mul'atillee amma irbaanni gooftaa fakkeenya fayyinaa fi ani qajeelfama katabanii haasa'u. anaaf si haasa'u nama. Fakkeenyaaf irbaanni gooftaa hin fayyisu kan jedhu ragaa qabdaa? Macaafa. Kunoo si kaasee mana Qorontoos 11 si kaaseera. Achuma irratti Walitti Qorontos 11 yaadannoodhaaf jedha malee isin fayyisaan jedhu. yaadannoof kan jedhame sun ibistiif wayiniidha moo guyyee isa Kiristoos qaraanii irratti raawwate? Bifa kana yoo naa dhufte inni Kiristoos dhangala'e liitiraalii fudhatte jechaan jechatti yoo ta'e Ibistiif wayiniidha moo ibistiif yaadadhaa kan jedhame oolmaa gaafa qaraanii guyyaa jimaataa sana moo ibistiif wayinii sana yaadadhaa jedhe gooftaan? ibistiif wayiniidha miti kan fudhattu isa sana gaafa fudhattu isa qaraanioo sana yaadattaadha. Fakkeenyaaf qoe ibinistii al tokkicha guddadhuuti macaafa nu baasii al tokkicha siyaa guddisuuti. Baay'ee ortodoksii faanaa soon akka pirootestaantii faanaa soon miti baay'ee. Na okay. Wangeela Maatewos gubbaarratti naggaa hin jirtaami? Nan jira. Achi eegale waan ta'eef. Okay. Wangeela Maatewos boqonnaa 26 lakkoofsa 26 gubbaarratti gooftaan akkas jedha. Xoofoo kanas fuudhee galata galchee isaaniifis kenne. Akkanas jedhe. Hundi keessan kanarraa dhugaa. Kun dhiiga koo. Dhiiga kakuu haaraa kan dhiifama cubbuu namootaatiif. Okay. Ol ba'e lakkoofsa 26 gubbaarratti. Itti deebina isaa. Maarqoos yookaan Luukaas irratti isa yaadannoo jedhee dubbatu yookaan Lukaas 22 itti deebi'as. Intini even isumamma 26 gubbaa. Maatewos. Inni 22 irra naggaa kiyyaaniin dhufachuudha. Okay. Utuu nyaachaa jiranii Yesuus buddeena fuudhee eebbisee cabsees fudhaa nyaadhaa kun foon kooti jedhe bartoota isaatii kenne. Maal ol fuudhee eebbisee naggaa? buddeena fuudhee eebbisee Buddeena sanaan fakkeenya foon koo jedhe moo foon koo jedhe? kun foon kootii jedhe itti rakkoon qabu isa Okay. Buddeena sanaan maal jedhe Kiristoosii? kun foon kootii jedhe Okay. Thank you. ከዛ ጦፎ sana keessa kan jiru immoo wayinii ture. Wayinii sanaan immoo maal jedhe? kun dhiiga kootii jedhe Fakkeenya dhiiga koo hin jenneeni? itti fufi mule ibsa kee xumuriitoo amma Dhiigni konformeetii isaa sun immoo dhiifama cubbuutiif dhangala'aa moo dhangala'u? dhiigni isaa ganaa dhangalaa bari dhangalaa iddoo kanatti Borumtii isaan hin dhangala'anne rakkoo hin qabu. Isaan maara si dubbachaa jira. Isa gooftaan jedhus si gaafachaa jira. maallaan jette Dhiigni isaa sun dhiifama cubbuuf dhangala'aa moo miti? dhiifamuu cubbuuf dhangala Dhiiga koo kan jedhe immoo wayiniidhaami? kun dhiiga koo kan jedhe wayiniidha iddoo sanatti Wayiniin sun dhiifama cubbuuf ni ta'a jechaa jira moo hin jiru? no akkas jechaa hin jiru akkas Keessa jechaa hin jiru akkas jechaa hin jiru Phaawulosii Qorontoos 15 irratti maali Yesuusii gooftaa du'ee Phaawulosittis du'aan ni kaane yoo ta'e ammayyuu cubbuu keenya wajjin Phaawulosittis jirtaa ni kenna. Kan gooftaan si gaafachaa jira. Kan Iyesuus jedhe. Iyesuus gubbaarratti. Iyesuus wayiniin sun dhiiga koo ta'e. liitiraalii fudhatte yoo ta'e akkuma jirutti fudhatte yoo ta'e waldaan keessan isa kana ni hine yoo ta'e liitiraalii akkuma jirutti fudhatte yoo ta'e ani hin beeku Kiristoos du'ee du'aan kaane yoo ta'e dhiifamuun cubbuu hin jiru Biraazer. isa wajjin Biraazer wal isa qabata. Kiristoos dubbateen si gaafachaa moo Kiristoos dogoggora jechaa jirta naan galle. Kanaaf Iyesuus biraa qabdamoo ati. Kan Iyesuus jedhe gubbaarratti wayiniin sun dhiifama cubbuuf dhangala'aa dhiigni koo jedhe moo hin jenne? Waa'ee dhiiga isa ganaa dhangala'uu dubbachaa jira malee waa'ee wayinichaa dubbachaa Wayinii sanaan dhiiga koo maaliif jedhe Kiristoos? Kinoon koo dhiiga kakuu haaraatiif dhangala'u dhiifama cubbuu namootaaf baay'eef dhangala'uu dhaa jedhe. Dhaa maaltu wayiniin dhiiga koo jedhee eeguu kenne. Wayinii sun dhiifama cubbuu dhaa wayinuma santu dhiiga isaati kanaafuu dhiigni Kiristoos inni fannoo irratti dhangala'e sun sobaadha jechuudha inni fayyadu Kiristoos jechaa jira. Kiristoos maal jechaa jira? dubbii Xoofoo sana keessa kan jiru kun maal jedhee fakkeenya dhiiga koo hin jenne dhiiga koo sana booda maal jedhetu kakuu haaraa dhaabu sanaaf dhiifama cubbuu dhala namaatiif kan dhangala'uudha. Biraazer Kiristoos jechaa jira malee mulee miti. Yoo dogoggora ta'e Yesuus hin dogoggoraa jedhe anaan miti.
Yesus kan jedhu sun Eshi jechaadha. mule exact ammati waan ati deemaa jirtu bareeda. Ati yeroo meeqa fayyita fakkeenyaaf? Kan Yesus jedhe naa deebisi. Deemi ka akka sanitti yoo deemte yoo ta'e liitiraalii fudhatte yoo ta'e ati yeroo Kan meeqa fayyita? Yesus jedhu naa deebisi. Yeroo Lakka. meeqa ani isa kana Yesus bira deebisee kan mali. jedhuuf kana. Waa'ee Fudhataa kutaa kana. waa'ee du'aa fi waa'ee du'uusaa dubbachaa jira malee Kutaa kana liitiraalii fudhatamuuf isuma kana nyaattanii fayyituu jechaa hin jiru. kutaa kana fudhatamu fudhattu. Kutaa kana nan fudhadha garuu akkatti fudhadhu qabaane. Maaliif Akkamitti fudhatu? liitiraalii waynii kunii fi daabboo kanatu isin fayyisa jechaa hin jiru. Inni ganaa Okay. waa'ee du'asaa dubbachaati jira. Eenyu jedhe? Iyyesuus Wayiniin kun hin fayyisuu jedhee kan keenyudha. akkamitti akka hin fayyisne Yesuusii Eenyu tiikee akkatan beekte kanatti eenyu tiikee nagga. kinoo Phaawulosuu hiikeera Qorontos 16 irratti Kutaa 16 kana akkuma jedhe akkati jette kanatti eenyu ila tiikee. mule akka waynii sunii fi daabboon sun hin fayyisne atis hin beektanis nan beeka baajaa kirikkirii yoo ta'e malee Kiristoos du'ee Daabboon waan sun kaan yoo wayinii ta'e sana jennee osoo hin taane akkuma Kiristoos godhe san daabboo sanaan foon koo jedhe wayinii sanaan dhiiga koo jedhe nutis daabboo sanaan foon Kiristoos wayinii sanaan dhiiga Kiristoos dhugaa jennee ni fudhanna. Kutaa kana gubbaa irratti kakuu haaraaf kan dhangala'u wayiniidhaan fakkeessee gooftaan keenya wayiniin sun dhiiga koo jedhe liitiraalii fakkeenya dhiiga koo jedhe dhiiga koo dhiifama cubbuu dhala namaatiif kan dhangala'u isa kanadha jedhe. Kanaaf wayiniin sun dhiiga Kiristoos dhiifama cubbuuf ni ta'a jettee ni amantaa? hin amanuun. Hin amanu. Okay, Kiristoos gin argit guys sirriitti hubadhaa. Sana booda ni goolaman. Maal jedhee namanu obboleessi keenya akkas jedhee namanu. Akka inni keetti immoo nama tokko kennuu hin danda'u. Kiristoos liitiraalii maal jedheera? Kun jedhe Kiristoos dhiiga koo dhiiga kakuu haaraa kan dhiifama cubbuu namoota baay'eetiif dhangala'amudha. Dhume bakka. Maaltu wayiniin sun eenyu jechaadha Kiristoos. Waynii sanadha dhiigni Filannoo Kiristoos. keessan guys filannoon keessan yookaan Yesus yookaan barsiisa peentee jechuudha. Ara mule Yesusin ara kan mule daldala ara kanaafi mule. jechuudha. Ani Okay, kan isi Phaawulos sirriidha haa ta'u isi karaa ati deemte hin kan deemito Phaawulos an gaafii kana kan qofa si Phaawulos gaafadha irratti laa gaafiin baqati gaafii kana qofa kan si Phaawulos gaafadha mule kan Kiristoos gaafii Phaawulos kana sin gaafadhaa hin deebiste laa dirqama kee bira sin darbu kan. Kirilloo kan Phaawulos even baasif kan Phaawulos in fudhatu kutaa kana ka'e Koi ifin hin baasta mule koi bakka baas tokkotu isaallo. Fooniif dhiiga Kiristoosii waldaan kutu jedhe keessanii nama tokkoof kan kennitu irra deddeebiidhaan immoo yeroo tokko kenniti. indee irra deddeebiin kan kennamu hin jira yeroo tokko kan fudhattu hin jira jechuudha. Garuu tokkuma Fooniif dhiiga Kiristoos kan garaagaraa jira. tokko jira irra Tokko jira. deddeebiinis ni fudhata. Namni fooniif dhiiga Kiristoos fudhate fayye moo hin fayyine? Fayyee jira. Maaliif irra deddeebiidhaan fudhata erga fayye? Namni ni kufa Fakkeenyaaf waan ta'eef. daa'immanii fi keessattuu daa'immanii qurbaana yeroo fudhannu warra daa'immanii fi warra maanguddoota achi siiqantu fudhata. Baay'inaan yeroo fudhatamu sana Amma jechuudha. akkamii fudhatu irbaanni gooftaan fayyisaa fayyisu kan jedhu Namni tokko erga fayyee si'a meeqa fayye namni tokko cubbuurraa si'a meeqa al tokko si'aa himu qoy. Namni gaafuma cuubamu irbaata gooftaa fudhata. Gaaf sana maal ta'a qaama Kiristoos ta'a. Qaama Kiristoos eeguu ta'u namni maal ta'uu danda'a kufuu danda'a cubbuudhaan. Maal ta'a cubbuudhaan Namadha waan ta'eef. cubbuudha sobaa waliin qabatu nataa cubbuudha waliin qabatu waliin qabsiisin mulee cubbuudha waan waliin deessi qabatu biraatiin yeroo daa'imman yeroon kan irra irra deddeebi'ee deddeebiin kafu fudhatu dhabnu laa. si muufa. Yeroo yeroon irra deddeebi'ee kafu. Yeroo yeroon modereetar gabbaadha. Yeroo yeroon irra deddeebi'ee kan fudhannu si ni muufi. Batala warri jala jirtan. Irbaanni gooftaa tokkittiidha. Nuti amma kanaasaa jirru akkamiin fudhannaa osoo hin taane suniin fayyisamuu hin fayyisudha. Litiraal kan Kiristoos jedhe hin fudhadhu jedha obboleessa. Iyyasuus kan jedhe hin fudhadhu. Akka mataa kiyyatti ni kadha malee kan Iyyasuus dubbate sun dogoggora jedhe. Namni Iyyasuus dogoggora jedhu immoo muleen dogoggora miti jechuu hin danda'u. Soorii naggaa muddee tarassi buuse. Waca nama hin jaalanne jira. ስለዚህ guyyaa guyyaan nu kan fudhannuu fi sirni baddaa. Guyyaa guyyaan nu kan fudhannuuf maaliif fudhannaa? Al tokko fudhannee qaama Kiristoos taaneerra. Sana booda namni ni kufa cubbuudha. Maal ta'uu danda'a? Sagaagaluu danda'a. Atuu danda'a. Sobuu danda'a. Waaqayyo ganuu danda'a. Sana booda maal taaree gaabbii gala. Gaabbii galee Kiristoosiin faana deebi'ee tokko ta'uu danda'u qabaata. Gaaf sana maal godhaa? Irbaata gooftaa ni fudhata. Guyyaa guyyaa yaada keenya, dubbii keenya, hojjaa keenya, cubbuu hojjennaa waan ta'eef irbaanni gooftaa yeroo yerootti nu barbaachisa. Nyaata qulqulluu waan ta'eef, nyaata jireenya bara baraan nama gashu waan ta'eef, nyaata kiristaanotaa waan ta'eef yeroo yerootti ni fudhata. Amma immoo wal keessa dhoofte laam. Nyaataa fi dubbii waaqayyoo fi irbaata fooniif dhiiga gooftaa immoo wal keessa fuuta.
anak Kiristoodhaaf nyaata. An akkas hin jenne bar maaliif nyaatan hin jenne si galee abdii maaliif irra deddeebiidhaan fudhatu ergaa sababii cubbuutiif fudhatu ta'e hin jedhe daa'immanii cubbuu kam hojjetaniit irra deddeebiidhaan fudhatu hin jedhe bar. Ta'anii bare al tokko ta'u miti yeroo meeqa ta'u. Irbaanni gooftaa baay'ee al tokko qofaa fi kan ilaalamu faayidaa tokko qofaaf miti. Faayidaa foon keenyaa nu kenna. Dhibeerraa nu eega. Waan jireenya bara baraa kan kennuu danda'u jechuun Kiristoos dhugaa jennee eeguu fudhannu waanuma lubbuu qofaa miti. Foon keenya illee kan eeguu danda'udha jechuudha. Irbaanni Kiristoos jira, dhiigni Kiristoosis jira, waan lama jira baram. Dhiigni fakkeenyaa fi Qolaasiyaas amma naggaa amma isa deebina qoyme al tokko meeqoo himulee. irbaanni gooftaa ifayyisu qoyisteen iwwachiin kan akka kiyya namni yaazzeru jiru naggeeffata kazzaan hin goolamanis irbaanni gooftaa infayyisu jettee gamtee Kiristoos akka jedhu argineera. Phaawulos jechaa turte waan ta'eef gara Phaawulos itti aaree minuuti akka hin fudhatamu naamni sana dura irbaanni gooftaa sun jennu sun iyyuu dhiifama cubbuuf ni ta'a infayyisaa kan jedhu irratti erga walii galee namni akkamii fudhan irra deddeebitanii maa fudhattu kan jedhu sanatti ni deebiin. Amma maal hojjechaarra faalaasi isa jalqabaa dhiisnee lammaffaa isaa jirra waan ta'eef kan dursu immoo isa jalqabaati waan ta'eef jechuudha. Tokkoffaa Maatewos 26 ati akkam fudhan atu dubbattee barsiisa Kiristoos akkam fudhan. Phaawulos jettee immoo hasaa turte. Phaawulos jettee hasaa turte kan Phaawulos immoo ilaallusti. Erafannaa bishaan na goote asumatti afaan na qabdee na cuqqaaltee narra deddeemaa. Kan Phaawulos jettaa turte. Nan dubbisetteetu Maatewos 26 dubbistee. Lakkoofsa 23 gubbaa irratti Phaawulos akkas jedha naggaa kiyya. Isum sanarra deebi'e isuma Maatewos Phaawulos jettaas turte waan ta'eef jechuudha. Yesus gantee jirtaa Phaawulos. Isaan barbaadu dubbistu barate isa ofii keetii barbaadu dubbisaa harta bar. Okay dubbifadhu iddoo barbaadde. Iddoo si tolle dubbisi. Luqaas 22 baasi bakkuma amma waa'ee amma dubbattee kan inni immoo maal jedha. Phaawulos kan jettanis ta'e. Itti deebina rakkoon qabu. Phaawulos si yaadannoo hin jedhamu. Qorontoos 11 rakkoon qabu isas dubbise 11 taanuun dubbise. Isuma. Ay nagga. Ay miskiina digiita. Okay, tokkoffaa Qorontos boqonnaa 10 lakkoofsa 23 akkas jedha. Yaa goozii kiyya. Ani waanan dabarsee isinitti kenne kana gooftaa irraa fudhadheeraati jedha. Phaawulos gooftaa irraa fudhateeraa waa'ee irbaata gooftaa? Barsiisa gooftaati waan ta'eef isuma dubbachaa barsiisa gooftaa. Isatti barsiisa Kiristoos. Kiristoos isa bartoota barsiisee isa sanadha jechuudha. Bartootatti dabarfamedha. Ani dabarsee kan isinitti kennu kana gooftaa irraan fudhadhee jedha. Phaawulos eessatti gooftaa irraa fudhate waa'ee irbaata gooftaa caqasa gadi bu'ee waan ta'eef. Irbaata gooftaa eessatti gooftaa jala taa'ee barate Phaawulos. Kanan isitti dabarseesuma barsiisa gooftaa irraa fudhadhe jechuun Phaawulosii kan waamame gooftaadhaan akka ta'e beekamaadha. Yaa barsiisa biraan qabudha. Irbaata gooftaa ispeesifik godhee Phaawulosii ani waanan dabarsee isinitti kenne kana dabarsee nutti kennuuf jira. Maali? Jalatti kan kaasu waa'ee irbaata gooftaa. Gooftaa irraatiin fudhadheere. Gooftaa irraa horii fudhatan immoo duuka boota 12. Phaawulos eessatti gooftaa irraa fudhate waa'ee irbaata gooftaa? Waa'ee irbaata gooftaa osoo hin ta'in barsiisaan inni isitti dabarsee kennesuma gooftaa irraa fudhadheedha. Hiikkaa isaan dubbise akkasuma. Ani waanan dabarsee isinitti kenne kana barsiisas ta'uu danda'a jechuudha. Waanan dabarsee isinitti kenne kana gooftaa irraa fudhadheeraatii jedha. Gooftaa irraa kan fudhate maal akka ta'e immoo gadi buusee kennuun ka'a waa'ee irbaata gooftaati kan inni kaa'u jechuudha Phaawulos itti fufee jechuudha. Ka'umsi isaan gooftaa irraa fudhadhe jedhu questi kutaa kana keessatti irbaata gooftaati. Kanaafuu Phaawulos eessatti irbaata gooftaa jala taa'ee fudhate. Waa'ee barsiisa cuuphaan kaasnee Phaawulos kana qofan kaasne bara waa'ee cuuphaa waa'ee irbaata gooftaa. Kanas gaafattee biraa. Kanas gaafatte. Kan cuuphaatti deebina. Irbaata gooftaa irratti Phaawulos eessatti fudhatee gooftaa irraa. Gooftaa wajjin nyaadheeran jedhu barsiisa sana kan isaanitti dabarsee kenne bartootatti kenneera miti gooftaa irraa fudhadheeraatii jedha biraazer. Gooftaa irraa fudhadhe. Phaawulos waan gooftaa irraa barate hunda zirziriidhaan hin keenye barmulee gooftaatu isa waamee isarraa barsiisa. Kaa'ee jira irbaata gooftaa akka ta'e biraazer. Phaawulos gooftaa qaamaan hin argine bare mulee mormaa ati gara hin taane deemta bara. Phaawulos gooftaa qaamaan eessaa fideree? Eessaa fide irbaanni gooftaa eessaa fidere Phaawulos? Gara Damaasqoo yeroo deemu itti mul'ate barsiisa gooftarraa fudhadhe isinitti dabarseedha malee irbaata gooftaa waliin waa'ee irbaata gooftaa eeguu kennu
Irbaanni gooftaa eeguu kennu Phaawulos achi ture. Phaawulos koo gooftaan itti mul'atee waan baay'ee barsiiseera. Achi Hagam ture waan moo inni hin itti turre dubbate naggaa? hundumaa hin dubbanne Phaawulos. Achi ture moo hin turre yeroo irbaanni gooftaa dhukka gootaa kennu? Achi hin turre. Isaan bira hin turre. Bartoota gidduun turre yeroo sana. Bartoota gidduu hin turre hin jiru. Sana booda immoo maal jedhee kaasa gooftaa irraa fudhadheera. Maali waa'ee irbaata gooftaa jechuudha. Phaawulos eessaa fidare gooftaa irraa fudhadhe kan jedhu eessatti gooftaa irraa fudhate? Waa'ee barsiisaa dubbachaa jira bara. Waa'ee barsiisaa dubbachaa jira. Gaaffii kiyyattaan bakka guys. I think ni argattu yaada audiensiin jala jirtan. Okay, Phaawulos maal jedha? Gooftaa irraa fudhadheeraati. Gooftaan Iyesuus jedha. Itti uffe sirriitti baddaa. Maal gooftaa irraa fudhate isa kana? Gooftaan Iyesuus halkan dabarfamee kenname sana buddeena fuudhee jedha. Isa kam wangeela Maatewos boqonnaa 20 lakkoofsa 26. Galata galche. Buddeena sana cabsee kun foon koo kana isiniif ta'uudha. Kanas yaadannoo kootiif maal godhadhaa jedhee. Akkasumas irbaata booddee xoofoo fuudhee xoofoon kun kakuu haaraa dhiiga kootii ta'u yeroo isa dhugdan hunda yaadachuudhaan maal godhadhaa jedhee isaanii kenne. Amma jedha. Amma gooftaan dhufutteedha. Okay. Innis gooftaan dhufutti yeroo buddeena kana nyaattan xoofoo kana dhugdan maal godhaa? Yeroo dhugdanis du'a isaa ni labsitu jedhee kaasa jechuudha. Okay, yaadannoo kan jedhamee jiru naggaasitti yaadannoo kan jedhamee jiru hibistiif wayinii sana dhamu holummaa Kiristoos qaraanii irratti raawwatedha. Yeroo isa kana nyaattanii dhugdan maal labsitu jedha waa'ee namaa du'uu kiyya labsitu jechaa jira. Okay, hibistii sun yaadannoo miti jechuudha. Isa kana gaafa nyaattan isa sana yaadattuudha sii galee. Yaadannoo kan jedhame du'a isaatii mi nagga? Isa yaadattuudha malee isa kanatu sin fayyisa jechaa hin jiru ammas. Yaadannoo kan jedhame du'a isaatii mi nagga? Du'a isaati. Thank you. Yaadannoo kan jedhame du'a isaa erga ta'e hibistiin sun yaadannoo miti jechuudha. Gaafa isa kana nyaattan isa sana yaadattuudha ammallee ifa dhaabne. Isa sana yaadattu kan jedhe du'a isaati moo du'a isaa? Nyaata kana yaadattu osoo hin ta'in du'a kiyya sana yaadattuudha bakka ifa dhaabne. Du'a isaa sana yaadatamaa mi? Malee hibistii sana miti jechuudha. Miti? Cubbuu namootaaf du'uusaa yaadatu isa sana yaadatu. Hibistii sana miti kan yaadannoo ta'u malee du'a isaati. Du'a isaa yaadatu. Hibistiin sun immoo foon Kiristoos moo foon Kiristoos miti? Foon Kiristoos miti. Xoofoo kana jedhee xoofoo jedhee kaa. Xoofoo kana gaafa duddan xoofoo kana keessa gaafa. Hibistii buddeenni sun foon Kiristoos moo foon amma dubbisi maala ana miti baris macaafa jedhama. Buddeenni sun foon Kiristoos moo miti? Buddeenichi foon Kiristoos osoo hin ta'in akka foon Kiristoos isa dhugaa sana yaadatudha malee isa kana. Eessaa akka jedhame? Xoofoo kana gaafa duddanii jedha. Isa kana keessa gaafa duddanii jedha. Akka kan jedhu eessaa fidde? Isi dubbisi kaa dhiiga Kiristoos dhugaa jirtu foon Kiristoos nyaachaa jirtu jedha. Akka kan jedhu eessaa fidde? Buddeenni sun foon Kiristoos immoo fakkeenya foon Kiristoos jedhu. Foon Kiristoos buddeenumadha. Yoomuu foon Kiristoos hin ta'u. Kiristoos sobeera jechuudha guys. Akka buleessi jedhutti. Baniif No, hin soofne hubannaa keeti malee. Isaan tokkicha banee Injirtaa bimasi. Fakkeenyaaf ati Yohaannis boqonnaa ja'an dubbisne. Itti deebina isas. Yesuus dura galtee abbaan mallattoo kan itti godhe anadhaa jedhe barin. Tasgabbaa'e qoy lakka. Ibin jirtaa? Ibirra fuunoo ko nagaa silaa macaafa maal gocha baasuun barbaachisu ko maali bartoonni duuka buutonni lakki kun biddeen lakki kun qixxaadhaan jenneen fudhatanii amiin jedhanii fudhatanii nyaatan. Wangeelaa Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 57 gubbaa irratti isinis deemuu barbaaddu ittiin jedhe. Namtichi akkamitti foon isaa nyaadhu nuun jedhannaan warroonni kuwan duubatti yeroo deebi'an isinis deemuu barbaaddu jedheen duuka buutan lakki yaa gooftaa nuti gannee eessatti deemna dubbiin jireenya bara baraa qabu si biratti argamaa jedheen. Dubbii fi biddeen maaltu akkamitti naggaadha? Kana maaliif duubatti deddeebi'anii gaboonni sun wangeela Yohaannis boqonnaa 6 gubbaarra kan jiru lakkoofsa 50. Buddeena isa nyaatanii badan kana akka mannaa miti. Maaliif duubatti deebi'an? Buddeenni waaqarraa maaliif duubatti deebi'an? itti godhe anaa jedhe. Maaliif duubatti deebi'an?
ቆይ wangeela Yohaannis gubbaarratti maaliif jarri sun duubatti deebi'an? Buddeena isa kana miti. Sababiin Buddeenni jarri waaqarraa duubatti gadi deebi'an bu'e maaliif? anadha. Anuma mataa kooti Qoy jedheeni. qoy Waa'ee afuuraa qoy sanii miti. Jarri maaliif gara duubatti deddeebi'amme? isaan Jarreen bakka suni maaliif duubatti liitiraalii deebi'an? mana nyaadhaa jedha. Na dhugaa jedha. Dhiiga kiyya dhugaadha. Maal jechuu barbaadeeti namni kun? Nu nama hin nyaannudha ni baqatan. Kanaafiyyuu eeyyen maaliif duubatti maaliif akkanas nuun jedhaadhaan jarri kuuwwan bartoonni immoo maal jedhan? Yeroo sanatti duubatti deebi'aniimi. Kanaaf gooftanii wangeela Yohaannis boqonnaa lakkoofsa 67 gubbaarratti isinis immoo duuka buutotaan isinis immoo duubatti deebi'uu barbaaddu jedheen. Maal irratti balaa dhiiga fi foon gooftaa akka ammaati jette kana lakkii nuti hin nyaadudha akka atammaa lakkii kuni Buddeena kenneefi bare dhiiga fi soora foon bakka sanatti waan ati beekuu qabdu buddeena kenneefi nuti kana nyaannu jedhanii baqatan miti. kenneefi miti Biccichi garuu nagaa dubbii kiyya. hafuuraadha. Isee sana Amantiidhaan isa nyaatamuudha malee ilkaaniin isa nyaatamu miti bakka. waa'ee amantii achirratti hin kaasu. Waa'ee amantii hin kaasu nagaa achirratti. Suuraa kiyya. Haa xumuru fakkaata. Namni macaafa qulqulluun fudhannee nu dhagaa jechuunis waan baay'ee ulfaataadha. Naan aggaa keenya Isinumaafuu mulee isinumaafuu hin galle bar. Isin nama hubachiisuu deemtu malee irra deddeebiidhaan fudhatanii fayyu yoo ta'e kun qoricha mana yaalaatti namaa kennamudha. Irra deddeebiidhaan wanni fudhatamu. leenca fi yoo akka dubbisi naggaa fi jabaadhu halkan gaarii qabaadhu waaqessu waliin haa ta'u. Namni barsiisa Kiristoos hin dhageenye waan nuti dubbannu nu dhagaa jechuun baay'isoo bakka kirii qofa nama dhufuun beektuu bakka jecha Kiristoos jedhe jijjiiruudha. Amma maal jedhame buddeena sana miti hin jenne Kiristoos buddeena sana foon koo hin jenne. Kiristoos gin maal jedhe buddeena sana fuudhee galateeffate kun foon kooti jedhe malee fakkeenya foon kooti illee hin kun foon kooti buddeen. Arabakii ta'ee baay'isoo Kiristoosiin ganuu kana caalame hin jiru ga'e. Yesus hin ganuu kana caalaa jira. Yesus biraa eeguu qabnu nama nuuf faradama. Yesus biraa qabdu eeguu jennu. Maal jenna Yesus Kiristoos macaafarra jiruun fudhattan waan ta'e. Wangeela Maatewos 26 liitiraal Kiristoos kan kaa'e hin fudhadhu jedhe. Eesh akka ta'e kiifteekti immoo nama hiike nutti agarsiisi jedhe. Namni tokko hin jiru. Hin fudhadhu jedhe liitiraal. Kanaafuu namni Yesus liitiraal hin dhageenye ana na dhagaa jechuun baay'ee ulfaataadha. Waaldaa akkasii keessa bakka. Luutar kan jedhe tikikileedha. Yogguu dhufanii falmanii akraariyoch jedhamte akraariyoch warri kinoo kan akka naggaa dabalatee jechuudha. Seexana 100 faana dhufu jedha. Seexana 100 amma isin naggaa qofa argitu asirratti. Naggaa faana gin seexana 100 jira jedha Luutar. Irbaata gooftaa fayyinaaf jedhanii warri fudhanne seexana 100 qabu. Plus naggaa irratti dabala. Soore akkas jechuudha. Ani isa Luutar jedhuun jechaadha waan ta'eef liitiraalii. ስለዚህ እርባታ ጎፍታ ወሪ ፈልመን ሰይጣን ኩማ ዲበተኮ ማለ namni sunis jaallate miti literally kan taa'ee jiru hin falma eeguu jettan jechi Luutar sirriidhaan jedhan yeroo ta'u maaliif sirrii ta'a otoo arguu jasaati gooftaan otoo buddeenni kun foon kooti jedhu wayiniin sun dhiiga kooti jedhu aay Kiristoos sirrii miti namni jedhu nagaa isiniif fakkaata ga'es jaallate isinitti fakkaata jaallate miti na akka Luutar jedhe sana seexana 100 jechuudha. Yoonni yaada jijjiirrachuu barbaadde seexanni itti suusaa jechuudha. Yoonni barsiisa Kiristoos sana fudhachuudhaaf of qopheessu sana seexanni dammoo bakka seexanni kun ni 100 jechuun bataam qaba. Bataam qaba. Mulee seexanni 100 gastii gara jira akkanaan jedha. Booddeen dhaabaa nu raccaanee buuna. Yaalla. Galirnu. Naala maanniyyaamu naggaa kiyyaa dubbisi. Waaqayyo si yaabsu. Guyyuma tokko batama jechuun miti. Aga danda'ame gin macaafa eeguu dubbistuu. Kiristaanota jaarraa jalqabaa fakkeenyaaf wangeela Yohaannis eeguu dubbistu Ignaashees hin jedhu. Yohaannis jala taa'ee kan barate Agnaatiyoos jennee jechuudha. ስለዚህ waa'ee boqonnaa ja'a eeguu kaastu maal jechuudha waa'ee maalii haasaa waa'ee irbaata gooftaa moo miti foon koo eeguu jedhu Kiristoos kan jedhu barsiisaniiru jechuudha. Pooliikaarpaa yookaan isaan sun maalidhaa tokkoffaa bara duukaa qabdi manni kiristaanaa. Kanaaf jimmuleen eeguu dubbatu abboota. Barsiisaan tokkicha eeguu dubbatan abboota. Ibimmasii eeguu dubbatan abboota. Maal jedhan? ስለዚህ abboonni waan hin jenne hin jedha taanaan ibimmasii በቀላሉ ይወጣል ማለት ነው ከቤተ ክርስቲያን እንባ ማል እና በርሲሳ ራ ፊዳ ይላል ሲምብረት ግን አከበርባደ የወርባደን እንገምቱ ኢየሱስ ደጎጎረ ጀቱ ጳውሎስ ደጎጎረ ጀቱ አከበርባደ እንደምቱ አንተ ይቢ እንደዛ ነው
Barsiisaa tokkichuu baga nagaan dhuftanii asirratti waa'ee irbaata gooftaa irratti konkiliizinii nu kennaatiin ni goolabna jechuudha. Yaada muraasa fudhannee ni xumurra. Kami